Ashama harkafuni hakamultan kabajamto tadawo to TV Harari odu galgala kana qabanne gama keisan de hanne tijira kiddu sentu manala fedi ganto ta keisa fayedamun Ethiopia timotu ma isani fergamu omo fijadan president timotu manano Harari obbo ordin badri president ti chi mahala yero ratti media lef ibsa kenani tijiran jachun danya chodam seolitik inde se tijira balina satif alam gamachu President Motumana no Harari or Bordin Badrid Immotalawakta Ratif Salatanin, Dandi Badiger and Shor Kisitoni Abutifi Abaoshani Rati Argamanifi, Gidusentuma Viala Tokotaun Yerovia Kenyach Esuk Abnurati Argamnajer and Ijuro, Warana Garen Juntajal Kabenifi, Warana Motumano so in Barbadi Tisenin, Misenson Rayet Saviatifik, Amunisera, Junta Barbadi Suftar Kanfi for Churati Argamanif, before Banodo Gongoratin, Bioni Alach, Arakanatifa Yedamun, Agami Via Kenya Ratasa Jurus. Anijuru fedin biyota kaneni Ethiopia dad abdefi gargars egattu ilalu taws addesani tikanjirani ahun ballenebet wakt hagarachin kefetenya fetanawoch Yero ama biyi Kenya kormata olana keisati argamti. Biyi keisati gare wanchoror keisatin alani mo biyoni lita uwalinkin daudan biyi Kenya diguraf hujjaja jurum. Kayon isani inni jon biyi Kenya yukan Ethiopia lafte umudam. Hulgize erdata fellagi Ethiopian mayati fellagi. Biyonidia kanaka Libya, Iraq ifi biyota ba giddugalesa Afrika tikanandura hojina genye wore sura wachaturan biya Kenya ratis iradebin ra wachuda fedika wusjera nijiru. Yannazi agaroj fillagwat Ethiopia lai. Fedin biyota kenneni akuma khalaysa fi dengeddam Libya, Iraq ifi Soria fagudan biya Kenya tis wana kasi ra wachubar badu. Kanana lati wanti sambar badan tokkolen nijira jire namanu. Biyota kenneni ratti akuma ummata lammile fi hoggantota biyota kenneni ratti yakara watan biya Kenya tis wana makasi ra wachubar badu. Kunimmo hundafo ifata wukabam. Sunia marak fillagwat ndalla chow gilsilioni gap. Gochabiya balle surratti kan bobban abuti fi abawshani fayedamun Ethiopia balle sufi yodandani sumotuma ka shankuliti ti fayedaman omun kayo waradi hatawus obbo ordini manijiro hero hero bawsti allu yeshebber burnochna talalakiwochacho bande bekul fedin jelqaba gare wenchoror keistota fi biyota litafi media lesani maliyo mujedamu Ethiopia digudam kunimmo yomil kaif motumma ergamtu barbadan bakabusu kan biye kenyetun deisudam kuni bala hamadam kanammo tasumatenye ilalun dandenyu balan kun buqati fi lubulam mile kenya heddu galafachu danda kanafa mo hundi kenya tokumadan fuldura dabanne ratti qabsau qamna kafetenya kisara selawone ሁላችንም በአንድነት ልንታገለው ልንመከተው ይገባል የሚል እምነት ነው ያለኝ ሆጂብ የበለሱ ገሬ ሽሮር ከሲቶ ተካና ፈሸለ ሱፊ ሁምነ ደበም ሲሱፍ ደገርሰው እንደገለሳን ራያት ሰብያ ጭና ዳበቹን በርባቻ ተውስ ማኔጅሩ ካዩን ወራና ገሬ ሽሮር ከሲቶ ተአቡቲ ፊ አባውሸኔ በርበዴሱን ጎቸበዲ ገሬ ካናን ጋጅሩ ሃምቢሱን ነገኙማና ነው ፊ ሐዋሳ ኤክስሱን ብርመዱማ ብያ ከበቺ ሱፊ ኢትዮጵያ በዳቴ ኡሙ ተውስ ማኔቲ ካንጅራኒ ይሄት ወርነት በእውነት ለሰላም ተብሎ የሚደረግ ጦርነት ነው ሎሊኩኒ ዱለብ የኬኛ በራሩ ዳፊ ታሲፈሙደም ገመብ የኬኛቲን ዱአፊ ቡቀውለም ሚሊያም ቢሱዳፊ ነገኛዋራ ናኖ ኬኛ አከሶማስ በየኬኛ ስራንሱን ሁጂሌም ሶማፊ ይመለበዳዲና ኤገለሜ ኢቲፉሲ ሱዳፍ ሎለድርቀምነ ኢትገልከና እንጂፈኑን ጎለቡን ድርቀመ በየኬኛ ወንሎልቱፍ ነገኛ አሜሪካኔሱን ጉድነ በየቲ ኢቲፉሲ ሱዳፊ ከኛ አንጻር ከኢትዮጵያ አንጻር የጦርነቱ ዋና አላማ ሰላምን ማራገጥ ነው ማለት ነው ነገኝ በዴ ዲነግደን በየ ኬኛ ዱባቲ አከን ዴቢኔፊ በየ ብርመዱማን ሼከበጀሜ እትፉፍቱፊ ኡመን ንብያ ተኩማን አበቹ ቀበስጨኒ ጅሩ ኡመን ዴገር ሰራየት ሰብያቲፍ ጎዳ ጅሩ ጭምሱን እትፉዋ ከቀቡስ ኢብሰኒ ጅሩ ራየት ሰብያ ዴገሩን አደወራናት ዴሙኒፊ ገላ ቆጴሱን ጭሜ እትፉዋ ከቀቡስ ዳማኒ ጅሩ ካናንጭናትስ ኦዴፈኖ ሶባቲፍ ጉራከኑ ዳቡዳን ብርመዱማ በያ ከበቺሱፍ ተኩማን አበቹን በርባቻ ተውስ አዴሰኒ ጅሩ Magalaf ibadiya oletik inde sun kamal imma ilalatu hunda hirmach sun guddina magalaf koda gumachun barbach sato presidenti motumana no Harari obo ordin badri ibsen karora misoma hunda gale sarati marin gagge fameti jirajachun heno girma oletik inde seti jira balina satif turayana
Nanno Hararitti qophii karoora hojii misoomaa naannicha hundaammate irratti qaamolee dhimmi ilaallatu sadarkaan jiran waliin mariin adeemsifamee jira. Pirezedaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo uummata Hararii obbo Ordiin Badirii waltajjii marichaa wayita banan akka jedhanitti misooma naannawa magaalaatti mul'atan malaammaltummaa fi sirna badaa jiru furuuf hundumtuu gahee gamasaa ba'uu qaba jechuun ibsan. Qabeenya lafaa murtaa'aa naannicha jiru karooraa fi sirnaan itti fayyadamuutu irra jiraata kan jedhan Pirezedaant Ordiin magaalaa fi baadiyyaa bifa walii galcheen fayyadamoo taasisuun guddina madaalawaa akka qabaataniif hariiroo uumuu kan dandeenyedha. And Harari Kendal, Yan Del Marit, but Sin Marit, no? Yan and Marit, Bagbahu Katakan. Naannicha lafa muraasa jiru keessatti karooraa fi sirnaan itti fayyadamutu nurra jira. Karoorri misooma naannichaa naannoo hunda hammata. Magaalaa fi baadiyyaa kan wal simsiisu taasisu guddina madaalawaa akka qabaatu taasisu nurra jira. ከተማና በጥሩን እንዲመጋገብና የተመጣጠነ እንዲታይ ለማድረግ በጣም ወሳኝ ስለሆነ Magala Kofaratun down, Biyabua Kabesa Taisuna Kandandam, Neadame, Karoramisoma, Badia Matefio, Giwangochan, Ojira, Olchut Barbachis Akanjeran, President Ordin, Canavis Kamolet in Milala, two Caraca Latinis Tail Kalatin, Shora San Rabar Badamu, Bawaka Kabanisipsan. Hara Katamalai Picha, Yakatamon Pedan Sertan, Hara Utitama Maragamachan. Magaalaa qofarratti hojjechuun biyya bu'aa qabeessa taasisuun hin danda'amu. Magaalaa fi baadiyyaanis waliin akka guddatanii walitti hidhuun xiyyeeffannoon irratti hojjechuun naannicha misoomsuu qabna. Qaamoleen qooda fudhattoota karoora misooma sadarkaa naannichatti qophaa'ee hojitti hiikuun al kallattiinis tahee kallattiidhaan shoora gama isaa gumaachuu qaba. Naannichatti kan hojiirra oolu karoorri misoomaa hundaammataa milkaa'inasaaf mootummaan naannichaa deeggarsa barbaachisu kan taasisu ta'us eeran. Sadarkaa attaantuu pirezedaantiitti hooggantuu biiroo misooma magaalaa fi konistiraakshinii kan ta'an aadde Amiin Abdul Karim gama isaaniin waggoota 20 hojiirra kan oolu karoorri hojii misooma hundaammataa guddina hawaasummaa dinagdee fi siyaasaa naannichaa fiduun fayyadamummaa jiraattota baadiyyaa fi magaalaa mirkaneessuu dandeessisa jedhan. Dhimma kanarratti piroojektiin karoora misoomaa hunda hammataa sadarkaa naannootti qophaa'e baadiyyaa fi magaalas walitti hidhuun guddina dinagdee hawaasummaa fi siyaasaa naannichaa ol kaasuu danda'a. Waltajjicha irratti barbaachisummaan piroojektichaa faayidaansaa hojiin qophii karooraa fi gaheen qaamolee dhimmi ilaallatu irratti kan xiyyeeffatu barreeffamni dhiyaachuun marii bal'aan irratti adeemsifamee jira. Piroojektichi qabeenya naannichaa misooma hunda galeessaa fi gahee guddinaa naannolee ollaa waliin walitti hidhamiinsaa fi furtuu gahee biyyoolessaa kan mul'isuu fi fayyadamummaa hawaasaa ol kaasa jedhamee itti amanama. Enoog Girmaatu gabaase. Ummanni Itoophiyaa hundi garaagarummaa isaan gidduu jiru cinatti dhiisuun waliin ta'anii duula garee shoroo keessaa abuutii fi shanee balleessuuf taasifamu keessatti qooda gama isaanii ba'uu akka qaban hoogganaa mana qopheessaa magaalaa Hararii obbo Ismaa'iil Yuusuf ibsanii jiran. Hojii gaggeessaan mana qopheessichaa haala yeroo irrattis miidiyaaleef ibsa kennaniiti jiran jechuun Idinaqaachoo Geetaachoo walitti qindeesseeti jira. Balina isaatiif tura ayyaana. Labsii haala yeroo biyyaa ilaalchisee ibsa gaazexeessummaa kan kennan hoogganaan mana qopheessaa magaalaa Harar obbo Ismaa'iil Yuusuf kaayyoon shororkeessitoota abuutii fi abaa oshanee Itoophiyaa diiguu akka ta'e dubbatan. Waggoottan 27 darban gareen shororkeessitoota abuut sarbama mirga namoomaa geessisaa akka ture kan dubbatan obbo Ismaa'iil sirni kunis qabsoo uummataatiin akka kufe ibsan. Keessumaa badhaadhina Itoophiyaa kan hin barbaanne biyyoonni alaa dhimma biyya keessaa gidduu seentummaadhaan humnoota badii kanneen cinaa dhaabbachuun hojiiwwan dinagdeedhaan Itoophiyaa dadhabsiisuu hojjechaa akka jiran beeksisanii jiru. Ani duunaan margin margiin kan jedhe TPLF amma lammiilee nagaa ajjeesaa dhaabbilee amantaa diigaa kolola sobaan lammiilee shororkeessaa kan jiru ta'uus ibsan. Filaagotoosh nabbaru dalee Itoophiyaa bajiyoo politiks yemmitti gahi. Biyya keenya ilaalchisee fedhiiwwan adda addaatu ture. Innis dhimma hidha haroomsa guddicha Itoophiyaatii fi biyyattiin fiixee gaanfa Afrikaatti waan argamtuuf fedhiiwwan adda addaa biyyattiin wal qabatee turanii jiru. Fedhiiwwan kanneen galmaan gahachuudhaaf biyyoonni lixaa Itoophiyaa dadhabduu ijaaru waan barbaadaniif tarsimoo sadi baafachuudhaan hojitti galanii jiru. Tarsimoon inni jalqabaa Itoophiyaan ollaa ishii waliin hariiroo gaarii akka hin qabaanne gochuudha. Inni lammaffaan immoo Itoophiyaan walitti bu'iinsa waliinii keessa akka galtu. Gochuu fi tarsiimoon sadaffaa Itoophiyaa dadhabduu ittiin gochuu barbaadan Itoophiyaan dinagdeedhaan dadhabduu akka taatuuf liqa dhorgachuudhaa fi kanneen biroo yeroo dheeraadhaaf raawwachaa turanii jiru. Wayita hidha haroomsa guddicha Itoophiyaa kana ijaaruu eegallu wanti nu mudate kan ammaas jiru ni beeyna. Wata leekazii ka iddaasee giddu biyyoon gaafa. Bataarii fi mimmiin taawwaqoo maalatama.
Hogganaan mana qopheessaa magaalaa Harar obbo Ismaa'iil Yusuf ibsakennaniin sabaa fi sablammoonni Itoophiyaa hundi tokkummaa isaanii cimsuun gareewwan shororkeessitootaa irratti qabsaa'uu akka qaban eeran. Itoophiyaanoch, Itoophiyaa biheer biheerasafoch, kamiin gizeewwan babal'ata aandinnataachinin attanaakran. Nuti uummanni Itoophiyaa garaagarummaa keenya cinatti dhiisuudhaan tokkummaa keenya cimsannee lola kana injifannuudhaan goolabuun dirqamaa fi murteessaadha. Lolicha injifachuun hiree biyya kanaa fuula duraatiif akkaan murteessaadha. Kana tokkummaadhaan gochuu dandeenyaan badhaadhinaa fi jijjiirama waaraa biyya keenyatti fiduudhaaf ni dandeenya. Akka ibsa hoogganaan mana qopheessaa magaalaa Harar kennanitti biyya baraaruuf raayyaa ittisa biyyaa adda waraanaa jiruuf hojjettoonni mana qopheessaa miindaa isaanii irraa 150 akka kennanii fi baajeta hojii adeemsisuu irraa immoo 150 akka deeggaran dubbatan. Wayita ammaa kana rakkinoota jiran injifannoodhaan xumuruuf murannoodhaan hojjechuun akka barbaachisus ibsamee jira. Idinqaachoo Geetaachootu gabaase. Uummanni gurmaa'inaan naannoo isaa eegaa jiraachuu jiraattonni aanaa jeneellaa ibsanii jiran. Jiraattonni aanichaa raayyaa ittisa biyyaatiif galaa qopheessaa jiraachuu beeksisanii jiran jechuun Beeteleheem Damsee walitti qindeesseetti jirti. Bal'ina isaa Hamzaa Yusuf akkatti aanutti isiniif dhiyeessa. Akka biyyaatti qormaataan mudatee injifannoon hanga xumurutti hawaasni hundi bifa gurmaa'een naannoo isaa eeguu akka qabu gara iddoo waraanaatti deemuun dirqama bo'oo akka qabuu fi raayyaa ittisa biyyaatiif deeggarsa barbaachisu taasisuu akka qabu mootummaan waamicha taasisuun yaadatama. Bu'uuruma kanaan naannoo Harariitti aanota hunda keessatti hawaasni gurmaa'uun nageenya naannoo isaa eegaatii jira. Jiraattonni aanaa jineelaa fedhii isaaniitiin wal gurmeessuun naannoo isaanii eegaa jiru jechuun bulchaatti aanaan bulchiinsa aanaa jineelaa obbo Indaalaa Hayilemikaa'el ibsanii jiru. የወረዳውን ጸጥታ ከመስከበር አኳያ ህብረተሰቡ ማታ ላይ ብታየው በጣም መስደስት ነገር ያለው እያንዳንዱ ሰው ጭራቱን አንቻ ገልገለ ናኖ ሳኒቲ ኢብሳ ገልቹዳን ነገኛ ሳኒ ኤጋጅሮ ከናማሌሲ ተርጋጎኒ ዲበጃ ኦሌ ገልማውዳን ራያት ሰብያቲ መሐሙዳፍ ኤጋቻጅሩ ወኒ ሁንዲ ሐለቅን ዶሚነ ቀቡን ሆጀተማ ጅራ አካባቢው ለመተበቅ ሁሉም ተቀናይቶ ይየ አንቺቲ ድርጎተ ራያቲ ሰብያቲ መከሙ ወርባደን ገልሜሳ ጅራቹ ከንብሰኖ ቦይንዳለ ድርጌሲ ብርመዱማ በያ ኢሳ ከበቺ ሱፍዲ ጉዳ ከን ቀቡተው ኢብሰኒ ጅሩ በዚህ ዙር ደሞ ስካውን በመደበኛ መከላካያ ሰራዊት ወደ 52 ሰዎች ተመዝግበዋል የሮአ ማቲ ነሞኒ ሸንተሚ ፊሽን ራያቲ ሰብያቲ መከሙ ዳፊ ቆፒ ረጅሩ ነሞኒ ዲበተካፊ ዲደሚ ፊሰገል ከነን ዱላራ ዴቢያን ረዴቡዳን አደወራናቲ ዴሙዳፍ ገልማኔ ጅሩ መርሳ ሰደፋዳፍ ራያቲ ሰብያቲ መከሙ ዳፍ ነሞኒ ሸንተሚ ፊሰዲ ገልማኔ ጅሩ ቴገርሲ ብርመዱማ ቢየሳ ኸበቺ ሱዳፊ ታሲፈማ ጅሩ ኸኸውም ሲጅሩ ሄዱ ጉዳዳ ማዳን ለሀገሩ ለመዝመት ያለው ፍላጎት በጣም የሚያስደስት ነገር ነው ማንም ሳያስገድ ወልማ ገለቲ ራያት ሰብያ ደግሩፍ ሶቺ እንጅራቶኒ አንቻ ታይሳ ጅራን ከነመጀጀበ ሱተው ኤሮን ወራን ቢትቴኝ ድርቀማን ከይሰገልቴ ሃንገ እንጅፈኖን ጥሙራሞቲ ሐዋስኒ ኡንዲ ደግር ሰበርባች ሱታሽዋ ከቀቡ ዳመን አንቸቲ ደግር ሰማላቃፊ ገላ ቆፔሱ ኢረቲ ጅራቶኒ ተኩማን ሁጀቻ ጅራቹስ ካሰኒት ጅሩ ለምሳሌ ስንቅ ዝግጅቱ ላይ በተለይ ሴቶች ያላቸው ተነሳሽነት ከራሳቸውም ጨምሮበት በወረዳ ደረጃም ዱበርቶን ኦፊሳኒቲን ገላ ቆጴይ ሱረቲ አርገሙ ምይረጅሩ ሄዱነመት ቶላ አዘጋይተው ጨርሰው ያሉበት ሁኔታ ነው ያለው ወኤጀንሲን ሰብቁነምቲናን ኦሃራሪ ጉዮተ ድረጅራቶን ያንቻ ወይተ ገላ ቆጴይሰን ሚለቹ ደንዴጅራ የሮሰኒቲስ ሃውን ገላ ቆጴይሳ ቱረን ራያጅ ሰብያቲፍ ሮጋውንዳኑ ዴገር ሰበርባች ሱታ ሲሱፍ ቆጴይተው ኢብሰኒቲ ቱረን ምርቃት አላት ተለምነዋል እስካሁን እንቢ ብለው ነው ትግል ትርቀምነቲ ወራነቲ ገለ ዋንቴፊ ገሬ ሃና ኒበለይስና ጅራቱን ሁንዲ ኸኛ ወልጉርሜስኔ ናኑ ኸኛ እጋጅራ የሚደረጋውን ሁሉ ማድረግ አለብን በጎደለን ዘይት ከጎደለ ደቂቃ ካነሰ ይሄህንን ሁሉ ያረግን ነው አራስቴስ ፕሩስ ራያይቲ ሰብያ ጭናጅራ ዮቢቲ ጅራቴ ንትጅራና ኸናፍ ራያይቲ ሰብያ ንዴገራ ያስታወሰን ይሄን ነገር ማድረግ አለብን ደከመን ሰለቸን ሳን ባለው አቅሙ ለኢትዮጵያ ሰራዊት ማድረግ አለበት ሁንዲኑ ሃንገ ደንዴቲ ሳቲ ራያይቲ ሰብያ ተገሩ ቀባ ከንደደይቲ ቀቡ አደወራናቲ ዴሙን ካንገላ ቆበይሱን ተገሩ ደቀምና ሽን ማድረግ አለብን አይቅናቸው ቀኙ ለነሱ ይሁን ናንቸቲ ዴገር ሲራያይቲ ሰብያ ቲፍታ ሲፈሙሮ ገውንዳኑ ጭሜ ኢትዮፌቲ ጅራ አያኒ ዳይመኒ አዱኛ መጋላ ሃራሪቲ ከበጀሜ ኢባዳይ ማኒፊ ዱበርቶታ እረገው ጥቀይሱፍ
ወንዶ ኢትጋፈተማ ተቀቦ ኢትጋፈተምቱን ቢሮ ኢመዱበርቶ ተዳይማኒ ፊደርገጎታና ነው ሐረሪ አደ ደሊላ ዩሱፍ ኢብሰን ይጅረን ሳዮ አብራማኑ ለቲቅ እንደ ስቴት ይጅርቲ በሊነሳ ዓለም ገመቹ አከት ያኑት ሲኒፍ ዴሲቲ Guyandai mani nanno harariti sararka adunya tiro soddomi la mafaf akka Ethiopiatti mo yoro kulajafaf baratota mannen barnota garagara rabahanin kabajamejira saganti charratti argamun irga kandabarsan itigafatam tun biro dimadu bartota daimani fidargaggota nanno harari adde dalila yusuf guyandai mani yommo kabajamu boru lamile abdi biyataan horochun bifadandamun kabajamu akka qabu himani jiro daimani fjalalli fi kununsi isani fmaluta asfamu fi qabasjani jiro kesawo barsisonni fi matin shorri qaban olanata kasani jiru daiman yo ittimu wate hammenye in qaban kanjerana de dalilan matin ilmanisani hamile fi amalagarin bocu akakabanis kasani jiru bifakanan daiman quqama biya qaban horachun barbaach sata osimani jiru daiman jiru dandira jiratan gara kara sirriti fidu fawas nitigafata umman hojjechu akakabos erani tikanjirani manabarum sa modeli harariti misensa parlama kanta andergaggo muhammad ibrahim guyan daiman yero hunda kabajamu akakabu himani jiru sagantichan qopelen barsisota yaatani jiru guyan daimani sararka addunyaatti biye kan ijaaramtu dhaloota dhufuuf xiyyeeffannoon yoo kenname dhamata duree jedhuun kabajamee jira duraan durtee nagee biye teenyaa eegiyyu dhiiga kannu lubbuu kannu dura lubbuudhaaf qabeenyaan dhiigaan mootummaa kan cinaa dhaabbachuu biye teenya namni mootummaan bichaa nuun eegu nuu eeggata nuti arras borus siini balaaleffanna wanna biye keenyaaf hin taane nuuf hin ta'u jechuudha ummata hannaan jaarame nuti haqaani diina haqaan akka diiganii jaan joolleen teenya awwaalamuu qabaate kalee asitti ila rakkoon islaa kalee awwaalle rakkoon irraa akkanaan dhufu sani badii teenya amma lammataa awwaalla rabbi hojii inshaallah dargaggeessaa fi wanni aan dhaamu biyya keenyaa eeggannu biyya keenyaaf immoo dhaabbanneetiin diree waraana deemneetiin waan humna keenya waan nurraa eeggamu gochuu qabnaa jedhan nagee mootummaan bichaan hin eegu hawaasaa eeggata nagee duraan durtee hawaasaa eeggata yo hawaasni isaa qeessaa eeggate qeessaa qarmaan isaa wasana isaa eeggate nagee isaa eeggate nagee ni biyyattii ni eeggama mootummaa cinaa dhaabbatanii namni qeessu eeggate ollaa fi eege nagee an jiraa jiru biyya fi eeggate qabeenya alaa fi keessaan harka dhufe darbanii haa olole diinaa facaasanii miidiyaa gubbaadhaan ichi dheeyne as dheeyne jennee farada biyya shoora keessa kan keessaa baane nagee keenya eegichuu barbaadna. Shanee fi waatti walii galanii biyya tana diiguudhaaf waan deemaniif isaan kana ammaan dura waan beeynu sirriitti juuntaan waan akka nu godhe biyya tana saame jaarsaa fi jaartii irraa qabeenya saame biyya tana saammatee maallaqa biyya alaatti galfatee. Miidiyaa biyya alaatiis bitee jechuudha faranjoota miidiyaa sobaa olola sobaa nurra gaggeessaa jira. egaan kabajamtoota daawwattoota TV Harari oduun galgala kanaaf sagantaa afaan Oromoo irraa walitti qiqqindeeffanne kanuma odoleen isaantitinnaa tasfaayitiin ture qophileen TV Harari kanneen hafan itti fufanii turtii gaarii halkan gaarii.